Hello. Hello. Oh. Nasa gabi. Nagartu. Nagayuda. Kalmadala. Jirtaadi. Akka nagayedi. Jirra dhugaa rabbii akkamati. Jira gatawa kayo kam jaba. Nagaa jirra abbee dhugaa rabbii akkami. Nagaa gootin baga nagaa taatan kamala bono wal kaabbanno. Mandiin jiram. Iddaafaa bukkee moo? Harre iddaa waliin jiram. Akkasii. Eeyyee. Akkamree sinoo konkolaataa kana guggubduudhaan hin hiifame wantichi fudhatanii ooffachuuni. Wayyoo haadha koo laficha kallatti barroofni wallaahi nu haaraadha bitiire. Maali daandii konkolaataa yoo gadhiisan yoo mandiin keessin oofama hoy? Dhugaa rabbi mandii keessuun oofama ture haadhichaan. Egaa maal goota ree? Takka oofina sila yoon feenu nutiyyuu kaleessa hin gubne. Eeyyee. Takka oofsina hin geenye saayitiitti inni barbaadamu. Isaafin jedhee mansuutu mannee matti boona ammaa firma gumnee numa rakkifne numa aarsina. Inuma aarsina faayinoo isna. Eeyyee dhugaa rabbi akka yoo maal yaabbe waan ajaa'ibaa hojjetan galeessa ittuu. Hiisi meesa kaleessaa hiisi. Dhugaa waaqayyoo. Inni kaleessaa maarree oduu gaddaattee maxxansi jedhan beektaa. Mee rabbi. Dhugaa waaqayyoo. Miidiyaa irratti gadhiistee. Eeyyee miidiyaadhaan mataan irraa bu'ee maraateera. Maal nuti hordofaan jirru edda reediyoo gaafachaa turre jarittiin immoo kaleessa arteetu reeffa lafumatti argitee sodaattee sokkite beektaa yoo ta'u reeffa tokkoon kaasii wantichi reeffichi baay'eedha. Eeyyee. Reeffi garmalee baay'eedha beektaa humnaa oli yoo xiqqaate 2,000 ol ta'a. Dhugaa waaqayyoo. Dhugaa rabbi. Yoo xiqqaate yaadde. Saawwi immoo yoo xiqqaate 3,000 taala. Ooma jiraanne fidee dhagaa. Maa inni baraani wanti leenca wayiitu dhufeetta yoo gaara irraa battee geeffatu. Ajaa'iba nyaachii irraa yaadu abbijissee yaadu walaalichi. Dhiise egaa kaleessa maal gootare 12 hanga 12tti daandiitti cufneetu. Eeyyee. Itti taphanne fi jarri tokko as ba'uu diddeefi abboo. Dhugaa waaqayyoo. Dhugaa rabbi. Meeqa ni ilaalla maalumaaf walii bilbila. Ani siin bilbila kan badiin. Tole dhugaa rabbiidha jabaadhaa abboo walii bilbila akkoon tokko hin jiru. Tole haa ta'u yenaa jajjabaadha.